Atufuna kamultan kabajamtoota daawwattoota keenya Prime Media irraa oduuwwan yeroo kanaaf jenne qabannee isiniif dhiyaanne irraa oduuwwan keenyaan oduuwwan maddeen biyya keessaa fi kanneen biyya alaarraa qindeeffannee kan isin biraan geenyu ta'a. Oduuwwan sanatti immoo kan si wajjin turu Handasaalii Feeraati hanga xumuraatti nu wajjin tura. Oduuwwan ijoodhaan eegalla. Raayyaa ittisa biyyaatti guyyaan hundeeffama ajaja lixaa waggaa 47ffaan magaalaa Naqamtee Stadiyeemii Wallaggaatti kabajame. Kan biyya alaan Puutiin waraana xumuruuf Yuukireen waliin Turkiyyee magaalaa Istaanbulitti kallattiin mari'achuuf yaada dhiyeessan. Oduuwwan bal'inaan qabanitti darbina nu wajjin tura. Jalqabarratti Raayyaa ittisa biyyaatti guyyaan hundeeffama ajaja lixaa waggaa 47ffaan magaalaa Naqamtee Stadiyeemii Wallaggaatti kabajame. Guyyichi mata duree mallattoo jabina gaachana Itoophiyaa jedhuun sirnoota garaagaraan kabajame ooleera. Sirnicha irratti Itaamaajooriin Shuumii waliigalaa Raayyaa ittisa biyyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa, itti aanaa Itaamaajorii Shuumii Jeneraal Abbabee Taaddasee, Pirezidaantii Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa, Pirezidaantii Naannoo Beenishaangul Gumuz Obbo Ashaadlii Hasan, qondaaltonni olaanoo Raayyaa ittisa biyyaa fi jiraattonni magaalaa Naqamtee argamaniiru. Oduu keenya itti aanuun Itaamaajooriin Shuumii waliigalaa Raayyaa ittisa biyyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaan ajajni lixaa dirreewwan waraanaa garaagaraatti injifannoon kan beekamu walabummaa fi tokkummaa biyyaa kabachiisuuf wareegama guddaa kaffalaa turuu ibsaniiru. Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaan kabaja guyyaa hundeeffama waggaa 47ffaa ajaja lixaa irratti argamuun haasaa taasisan. Ajajni lixaa farreen nageenyaa fi misooma biyyattii gufachiisuuf socho'an barbadeessuun misoomni akka itti fufu taasisuun biyya boonsaa jiraachuu ibsaniiru. Ajajaan ajaja lixaa Leetinaal Jeneraal Massalee Masarat gama isaaniitiin raayyaa ittisa biyyaatti ajajni lixaa hundeeffama isaa irraa eegalee biyya keessaa fi alatti dirqama itti kenname milkaa'inaan raawwataa jira jedhan. Hojii tola ooltummaanis haadha hiyyeessaa deeggaruu, manneen harka qalleeyyii ijaaruun, dhiiga arjoomuun, manneen barnootaa fi buufataalee fayyaa ijaaruunis gahee leencaa baachaa jiraachuu ibsaniiru. Ammas walabummaa biyyaa kabachiisuu fi tokkummaa biyyattii mirkaneessuuf leenjii fi meeshaa yeroon barbaaduun ijaaramuun aarsaa kamuu kaffaluuf qophii ta'uu ibsaniiru. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaan ajajni lixaa biyyattii eeguuf wareegama guddaa kaffaluun biyyaaf gaachana ta'ee diinaaf ammoo sodaa ta'uun seenaa hojjeteera jedhan. Pirezidaant Shimallis Abdiisaan guyyaa hundeeffama ajaja lixaa waggaa 47ffaan magaalaa Naqamteetti kabajame irratti haasawaa taasisaniin lixa Oromiyaatti nageenya waaraa argameen hojiin misoomaa addaan citee ture karaa fayyadamummaa hawaasaa mirkaneesseen hojjetamaa jira. Kun immoo bu'aa raayyaa ittisa biyyaa ajaja lixaan argamedha jedhan. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa utubuu keessatti gahee olaanaa baataa jiraachuus himaniiru. Daangaawwan Itoophiyaa hundatti wareegama qaalii kaffaluun hojii gootummaa hojjeteen dhaloonni fi misoomni akka itti fufuu taasisaa jiraachuus kaasaniiru. Lixni Oromiyaa giddugala diinagdee akka ta'uuf hawaasni hojiilee hojjetamaa jiran akka tifkatu waamicha dhiyeessaniiru. Itoophiyaan Finfinneetti hambaalee aadaa fi seenaa haala dinqisiisaan eeguushee hirmaattonni foorumii daldalaa fi biizinasii dubartootaa Koomeessaa ibsan. Hirmaattonni foorumii daldalaa fi biizinasii dubartoota Koomeessaa Jaaffaa masaraa biyyaalessaa yaadannoo injifannoo Adwaa fi paarkii Inxooxxoo daawwataniiru. Daawwattuun lammii Liibiyaa fi dura teessuun gabaa waloo dubartoota Afrikaa Bahaa fi Kibbaa Ibeetisimaa Huseen Ben Amir masaraa biyyaalessaa fi yaadannoo injifannoo Adwaa hambaalee aadaa fi seenaa dinqisiisoo of keessaa qabaachuu ibsaniiru. Lammii Ugaandaa kan taatee fi miseensi boordii gabaa waloo dubartoota Afrikaa Bahaa fi Kibbaa Eeroo Liyaanoo Olaankaa Finfinneetti hojiin misoomaa dinqisiisaan hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Foorumiin daldalaa fi biizinasii dubartoota daldaltoota Koomeessaa Jaaffaan eebila 27 bara 2017 irraa eegalee amma caamsaa 1 bara 2017tti torbee tokko Finfinneetti taa'amaa turuun isaa ni yaadatama jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Denmark michummaa waggoota dheeraa Itoophiyaa waliin qabdu dameewwan garaagaraan cimsuuf murannoo qabaachuu ibsite. Itoophiyaatti ambaasaadarri Denmark kaka'umsa uummanni Itoophiyaa misoomaaf qabuu fi aadaa nama kabajuu uummatichaa dinqisiifataniiru. Hariiroon biyyoota lameenii waggoota dheeraa kan lakkoofse ta'uu ibsuun Denmark bara faranjoota 2018 sagantaa deeggarsa jalqabaa erga hojiirra oolchite as hariiroon tumsaa misooma biyyoota lameenii guddina agarsiisuu dubbataniiru. Sagantaan deeggarsaa waggaa 5 marsaa lammaffaan yeroo dhiyootti ifoomuuf qophiin taasifamaa jiraachuus ibsaniiru.
Itoophiyaan gaanfa Afrikaatti biyya dinagdee cimaa qabdu ta'uu eeruun nagaaf tasgabbii ardichaa mirkaneessuu fi gahee olaanaa baataa jirtis jedhaniiru. Inisheetiivii ashaaraa magariisaa dabalatee dhimmoota biyyaalessaa fi naannawichaa Itoophiyaan raawwachaa jirtu dinqisiifachuun keessattuu misooma ashaaraa magariisaan Deenmaarkii Itoophiyaa tumsuu kan barbaaddu ta'uu ibsanii jiru. Ambaasaaddarichi Deenmaark michuu Itoophiyaa ijoo ta'uu kaasuun tattaaffii Itoophiyaan misooma itti fufinsa qabu mirkaneessuuf taasisaa jirtu kan deeggaran ta'uu mirkaneessaniiru. Faanaa Diijitaal wabeeffanne. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuwwan Prime Media irraa qabannee isiniif dhiyaannee waan hordofaa jirtaniif guddaa galatoomaa jecha amma immoo oduuwwan maddeen alaarraa qabanneetti darbinaa. Jalqaba irratti magaalaa guddoo Soomaaliyaa Moqaadishootti balaa lolaa mudateen lubbuu namaa fi qabeenya irra miidhaan cimaan dhaqqabuun ibsame. Rooba sa'aatii 10f walitti fufinsaan magaalaa guddoo Soomaaliyaa Moqaadishootti roobeen lubbuun namoota 7 yoo darbu lammiileen hedduun qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'uun himameera. Roobni obomboleettii makate kuni manneen jireenyaa 9 barbadeessuun daandiiwwan gurguddoo 6 mancaaseera. Walakkeessa baatii eeblaarraa eegalee Soomaaliyaatti namoonni 45,000 ol balaa lolaatiin miidhamuu UN gabaasee jira. Soomaaliyaan biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa biyya yeroo hedduu irra deddeebiin rakkoo jijjiirama qilleensaaf saaxilamaa jirtudha. Bara 2023tti balaa lolaa wal fakkaatuun namoonni dhibbaa ol kan du'an yoo ta'u miiliyoonni 1 ol immoo qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'uu Afrikaan Niwus gabaaseera. Pirezidaantiin Raashiyaa Puutiin waraana xumuruuf Yuukireen waliin Turkiyyee magaalaa Istaanbulitti kallattiin mari'achuuf yaada dhiyeessan. Pirezidaantiin Yuukireen Volodimir Zelenskiin Kiyev mariif qophii ta'uu himuun Raashiyaan waraana xumuruuf mallattoo gaarii mul'isaa jirti garuu waraana dhugaa xumuruuf tarkaanfiin jalqabaa dhukaasa dhaabuudha jedhan. Pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Puutiin kamisa dhufu caamsaa 15 magaalaa Istaanbulitti kallattiin Yuukireen waliin mari'achuuf yaada dhiyeessuu isaanii ibsi bahee ni addeessa. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhiiga dhangala'aa jiru dhaabuun yoo danda'ame Raashiyaa fi Yuukireeniif aduun nagaa ba'aa jirti jechuu isaanii RT'n gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa waan hordoftaniif guddaa galatoomaa jechaa oduuwwan Prime Media irraa qabannee isiniif dhiyaannee kanneen isin nagaa ammaatti hordoftan ture oduuwwan isinitti immoo kan si wajjin ture Andasaaleen Feyyeraatii yeroo gaarii.